Insha Allah na hordofaan isinin ja'a, obboleeyyan keessanillee share godhaa yaamaan isinin ja'a. Fadiilatun min fadaa'ili sunan wan nawaafil, sadarkoolee salaanni sunnaa qabu hedduudha. Hedduudha. Abbaan kitaaba gartee Sheekh Mustafaa Almutawallii jedhanii kitaaba waa'ee 131, 130 sadarkaa gartee salaata sunnaa qabu je'eetii fidee, san keessaa cufallee dubbachuu baadhu takka takka isiniifin himuu barbaada jechuudha. Salaanni sunnaa jechuudha. As-salawaatul manduuba, salaata gartee fardii, salaanni sunnaa ati salaattu, salaanni fardii yoonii fi gartee irratee salaata waajibaa kana keessatti, yoonii fi salaata kana gartee sawaabni keessirraa irratee, guyyaa qiyaamaa salaata sunnaa ati salaattuni bakka sii guuta jechuudha duuba. Duuba bagana giyaanu eeydan hundi keessanuu, بارك الله فيكم. حديث أنس بن حكيم خيستي الضبي قال خاف من زياد، حديث الإيرا خيستي، حديث أبي هريرة أوديس خيستي مال جئ: إن أول ما يحاسب الناس به يوم القيامة من أعمالهم الصلاة. قال: يقال ربنا جل وعز لملائكته وهو أعلم. Guyyaa qiyaamaa jalqaba wanni ilmi namaa gaafatamu salaata je. Jalqaba durarratti jechuudha, wanni ilmi namaa gaafatamu salaata. Salaata kana maal je'anii jee duuba, Rabbi سبحانه وتعالى malaa'ikoota isaatiin maal jaa osoon fi beekuu gaafata: انظروا إلى صلاة عبدي أتمها أم نقصها ja'an. Garma gabroottan gartee salaata gabroottan kiyyaa kana mee ilaalaa, inni kun irrise moo salaata irrise moo guutee jira laalaa ja'an. Hoggaan fi salaata isaa kana dhufanii ilaalan, gabroottan hoggaan salaata isaa dhufanii ilaalan jechuudha duuba, maal ja'an Rabbiin سبحانه وتعالى: salaata waajibaa kana laala, irrise moo guutee ja'aniin. وإن كان انتقص منها شيئا قال: انظروا على هل لعبدي من تطوع. Yoonii fi salaanni waajibaa kun sawaabni isaa irrate yoo ka jiraatu ta'e, namni gizee salaatu beeki waa hedduutti dhufa. Guta akka ni waswaasa, guta akka maal yaada, guta akka duniyaan tun si banamte, guta akka waan adda addaa yaadata, guta akka faamilii yaadata, guta akka walola namaa yaada. Salaata waajibaa gizee seenti waswaasa hedduu jiraami. Kuni waan salaata gartee irrisu, waan salaata sawaaba irrisu jechuudha. Akka sii guutamu, salaanni waajibaa sun akka sii guutamu yoo ka barbaaddu ta'e, salaata sunnaa itti aansi, salaata sunnaa sal'ati jechuudha. Salaanni sunnaa kun waan waajibaa kana sii guuta jechuudha. Tanaafi duuba yooni fi gartee ka irratu tahe, salaanni waajibaa ka irraa irratu tahe jaa Rabbiin سبحانه وتعالى: salaata gartee gabricha kiyyaa sunnaarraa laalaati, eegasii ka waajibaa itti guutaa, sunnaarraa fuudhaati waajiba gartee itti guutaa. وإن كان انتقص منها شيئا قال: انظروا هل لعبدي من تطوع. فإن كان له تطوع قال: أتموا لعبدي فريضته من تطوعه، ثم تؤخذ الأعمال على ذاكم je'een. Dalagaan eegasi sunnaa sanirraa fuudhaniiti ka waajiban naqanii waajibatti dabalanii, eegasi sadarkaan kee guddata, eegasi dalagaan birootillee ilaalama. Namni jalqaba, ajaa'iba waan isinitti tahu, jalqaba wanni ilmi namaa gaafatu guyyaa qiyaamaa haqa Rabbiitirraa halal waa lama. Haqa Rabbiitirraa wanni gaafatamu maali beeytaa? Salaata. Haqa ilma namaatirraa dhiiga gartee lubbuu namaa, nafsee namaa ajjeesuun jalqaba wanni ilmi namaa guyyaa qiyaamaa osoonii fi faanni isaa bakka qiyaamaa sanirraa ol hin fuudhamiin, osoo hin sossohin jechuudha, wanni gaafatamu kan jalqaba haqa ilma namaatirraa dhiiga, waa'ee dhiigaarraa. Haqa gartee Rabbiitirraa salaata wanni gaafatamu jalqaba yeroo duraatiif jechuudha duuba. Tanaaf: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح جاء رسول ربي. Jalqaba wanni ilmi namaa gaafatamu salaata. Yoonii fi salaanni isaa tole, dhugatti milkaa'e, abbichi san dhugatti gartee nagaya bahee jaa duuba. وإن فسدت, yoonii fi gartee salaanni isaa badde hoo, فقد خاب وخسر, dhugatti hongawe, dhugatti gartee khasaare jaa Rasuuli عليه الصلاة والسلام. Salaanni sunnaa tuni sawaabni sii hedduudha jechuu. Salaanni sunnaa waan Rabbitti si dhiheessu. Mee hadiisa bareedaa kana dhaggeeffadhu yaa namana. Hadiisa akkaan guddaa, hadiisa haalaan bareedaa, hadiisa gartee wallaahi jaalala Rabbii ni barbaaddaami, akka Rabbiin si jaalatu ni barbaaddaami, akka ilmi namaa si jaalatu ni barbaaddaami, akka Rabbiin ija sii ta'u, gurra sii ta'u, miila sii ta'u jechuu, bakka gaarii akka si geessu, waan gaarii si qabachiisu, gurri kee waan gaarii akka dhaga'u, ijji tee waan gaarii akka agartu ni barbaadda. Salaata sunnaa jabeessi. Hadiisa bareedaa, hadiisa sahihatiin si hima. Nabi Rabbi, hadiisa Abi Hureyran odeessa keessatti, Nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم maal jedha: إن الله قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Namni aanaa kiyya, waliyyii kiyya, jaalalloo kiyya, atiin kun yoo salaata shanan salaatte jaalalloo Rabbiiti beek. Ati yaa nama ijaan na laalu, yoo salaata shanan salaatte ati jaalalloo Rabbiiti. Namni adawwii si godhate, Rabbi adawwii godhate. Namni adawwii si godhate, Rabbi adawwii godhate. Rabbiin adawwii isa godhata jechuu. Namni salaata shanan masgida salaate dhiira tahe, ati jaalalloo Rabbiiti. Rabbiitutu gartee namni salaata shanan mana masgida salaate je Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam iimaana qabaachuu isaatiin ragaa bahaa fi je. Ilaal, atiin kun yoonii fi salaata shanan salaattee, gaaritti ajajjee, hamturraa dhorgamtee, ati jaalalloo Rabbiiti, waliyyii Rabbiiti. Waliyyii jechuun kadhaqanii ziyaaran qofan, kadhaqanii ziyaaranii sahin, yookaan qabrii dhaqan sahin, yookaan hoo gartee bakka waa gabbaran dhaqan hin sahin, sun shirkiidha. Waliyyii jechuun jaalalloo jechuun, jaalalloo Rabbii, waliyyii Rabbii jechuun namni salaata sanan salaatu, daangaa Rabbii eeggatu sun jaalalloo Rabbiiti. Beeke, namni daangaa Rabbii eegu, ajaja Rabbii qeebalu, waan inni irraa dhorgame irraa dhorgu sun jaalalloo Rabbiiti. Maal jedha beeytaa? Namni jaalalloo kiyya adawwii godhate harbii lolaan itti banaa ja'a bar. Lola itti, faqad aadantuhu bilharbi ja'a bar. Lola guyyaa qiyaamaa eeboo fi gooboo si kannaniiti, eeboo fi gaachana si kannaniiti, wanti waan itti ifirraa dhorkan si kannanii, Rabbiidhaan lolii siin jaan. Eenyu loluu danda'a mee? Rabbiidhaan eenyu loluu danda'a? Goobee gooboo teetiin Rabbiin guddaadha. Allahu akbar, akbaru min kulli shay, waa hundarra guddaa. Rabbiin guddaa hoggaa jette waan sammuu teetirra guddaatti waan jechuu. Sammuun teetun Rabbiin guddaa hoggaa jenne guddina isaan malu, guddina isaan mali. Rabbiin guddaa, guddina isaan mali. Makhluuqa isaatu sammuun teenya dhaqqabuu hin dandeessu. Maali yaa Rabbi? Rabbii guddaa hoggaanii fi loli siin jaan, loluu ni dandeessaa? Hin dandeessu. Xiqqeenya bar, xiqqeenya bar, si xiqqeessuu fi bar si galee. Namni waliyyi Rabbii, wanti waliyyi Rabbii gartee adawwii godhate Rabbiin adawwii godhata. Maal jedha duuba? Wamaa taqarraba ilayya abdii bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Gabrichi kiyya waanatti hin dhihaatu waan ani waajiba isarratti godherra, waan salaata waajibaarra, salaata ani waajiba gartee salaata shanan, zoorii, asrii, magriba, ishaayii, subii, salaata shanan irratti waanin ani isarra dirqama godherra waan birootti waanatti hin dhihaatu. Waan kanarra caalu, salaatarra, waan kanarra, waan salaatarra caalu waanatti hin dhihaatu ja'a. Wamaa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili hattaa uhibbahu. Aboo dhaggeeffadhu, tanaaf hin deemaanii dhaggeeffadhu mee. Gabrichi kiyya salaata sunnaati waanatti hin dhihaatu yoonin ani jaaladhe malee. Hayya, yoonin ani jaaladhe malee. Si jaalata Rabbiin, jaalala isaa sirra dhangalaasa. Namni Rabbiin jaalate maal dhabe? Yaa obboleessoo, namni Rabbiin si, yoo Rabbiin si jaalate maal dhabde? Mee maaluma dhabdee hoo? Rabbiin si jaalannaan bar, laal, qalbiin namaa tun, garaan kuni, garaan yoo nyaatte ni qoofsa, yoo bishaan dhuyde dheebuu baata. Akkasiimi qalbii tana ammoo feetu makiinaa qabaatta, feetu horii qabaatta, feetu waan jaartii fuuta, feetu, laal, waan feete goota, yoo qalbii tana Rabbiin si gammachiisin abadan qalbiin si gammadduu beek. Maateriyaala biliclicii kanaan abadan qalbiin si gammadduu beek. Tanaaf Rasuulli Rabbi, yaa muqallibal qulub, yaa kan qalbii gara gaggalchu, sabbit qalbii alaa, qalbii tiyya diina irratti yaa Rabbi na sabachiisi jedha. Maal jaa hadiisa biroo keessatti? Yoo Rabbi quba lamaan Rabbi ka isaan malu jidduu qalbii namaa tuni, yuqallibuhaa kayfa yashaa, akka fedhi gara gaggalcha jaalal, akka fedhetti gara gaggalcha. Qalbii tana meeshaa qabaatteef hin gammaddu abba, biyya alaa dhayxeef hin gammaddu, wallaahi hin gammaddu, wallaahi hin gammaddu abba. Horii qabaatteef wallaahi hin gammaddu, jaartii bareedduu qabaatteef wallaahi hin gammaddu. Si galee? Alaa bidhikrillaahi tatma'innu alquluub. Zikrii Rabbiitiin qalbiin tuni sabatti, gammachuu arkatti. Zikrii Rabbii, Rabbi si gammachiisa. Qalbii tana kan handhuurfatu faranjiin hin handhuurfattu, hin qabdu, if jalatti hin qabdu. Ati mataan kee if gammachiisuu hin dandeessu yoo Rabbiin si hin gammachiisin. Rabbiin si haa gammachiisu. Ammiin jee abbaa. Rabbiin si haa gammachiisu. Gammachuu isaa sirratti haa dhangalaasu. Jaalala isaa Rabbii sirratti haa dhangalaasu. Maal jaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Rabbiin maal jaa? Wamaa yazaalu abdii yataqarrabu ilayya binnawaafili hattaa uhibbuhu. Gabrichi kiyya gartee waa sunnaa salaatutti waa natti hin dhihaatu yoo maal ta'e malee, yoon jaaladhe malee. Rabbiin yoo sunnaa salaatte Rabbiin si jaalate. Namni sunnaa laaffise salaata waajibaa laaffisee beeke. Sunnaa namni salaate Rabbiin jaalatee beeke. Jecha kiyyaa miti bar, Rabbi sin jau jira. Wamaa yataqarrabu, ahlan sahlan, baga nagayaan dhuftan. Hanaan Xaaha, baga nagayaan dhufte. Wamaa yazaalu abdii yataqarrabu ilayya binnoo hattaa uhibbuhu. Gabrichi kiyya waa salaata sunnatti waa natti hin dhihaatu yoon hin jaaladhe malee. Si jaalate, jaalala kana sirra dhangalaasa. San booda hoo maal sii taha beeyta? Eega si jaalate hoo, فإذا أحببته sin jaa. Hoggaan ifin jaaladhe, Rabbiin akki jedhu, hoggaan ifin si jaaladhe، كنت سمعه الذي يسمع به، dhagayaa is inni dhagahuun tahaafi, dhagayaa sii taha. Rabbiin akkana jechuun waan gaarii si dhageessisa. وبصره الذي يبصر به، argaa gaariin isaa, waan itti arguun isaa taha. Argaa waan ati agartu hundi waan si gammachiisu, waan dasii ijaa, waan ijji sun das si jettu garte, akkasii qalbii tee si gammachiisa. ويده التي يبطش بها، waan harkaan tahaafi, harka gartee inni qabatuun tahaafi jedha. Harkaan waan qabattu wanni hundi waan gartee gaggaariiti. Eegasii hoo، ورجله التي يمشي بها، miila gartee ittiin deemuun tahaaf. Akkana jechuun bakka gaggaarii Rabbiin سبحانه وتعالى si geessa. San booda hoo، وإن سألني لأعطينه، wallaahi jabina kiyyaaniin kakadhe, guddina kiyyaaniin kakadhe, yoo na kadhateeniin kannaaf ja'a. Bar abba, akka warri Su'uudii, akka warri hidhaa jiru kunis mana hidhaa bahanii biyya galan ni barbaadda. Nuti Rabbitti haa dhihannu, nuti Rabbi nu haa jaalatu dura, du'aa'iin teenya nurraa qeebaluuf. Rabbiin akkamii si jaalata? Du'aa'ii see akkamii sirraa qeebala? Du'aa'iin teenya akkas nurraa qeebalamtu yoo ka barbaannu ta'e, sunnaa haa salaannu, sunnaa haa jabeessinu, sunnaa haa heddummeessinu. Sunnaalee zuhrii, sunnaalee asrii, maali, sunnaalee maghribaa, sunnaalee ishaa'ii, sunnaalee fajrii dura haa jabeessinu, haa salaannu. Rabbiin nu jaalata. Hoggaa nu jaalate hoo، ولئن سألني ja'a bar, yoo na gaafate nin kannaaf ja'a bar. يا الله، يا ربي، يا ربي، si kadhanne. يا ربي، يا ربي، jaalala kee nurra dhangalaas. يا ربي، warra hidhaa jiru kana nuu baasi. يا ربي، cinqamaa rakkataa fi cinqamaa cufa يا ربي baasi. يا ربي، obboleeyyan kiyya warra ijaan na laalu, warra ijaan amma na laalu, yaa nama ijaan na laalu jirtu, yaa nama anaa kana dhaggeeffachuu jirtu, Rabbiin yaadaa muraada keessi haa guutu. Niyyaatii ani hin beeku, ani gartee ati ijaan na gartaa, ani si beekuu fi si beekuu dhabuun waa takka faayidaa takka si hin qabu. Rabbiin si beeka, Rabbiin si uume si beeka. Niyyaatee si haa guutu, waan ati feetu si haa kannu. Niyyaatee haajaa qabda, haajaati Rabbi si haa guutu. Niyyaa waan ati niyyachuu jira, niyyaati Rabbi si haa guutu. Waan ati feetu jira, waan ati feetu san Rabbi si haa guutu. Rabbiin si haa ta'u. كن فيكون، kaafii fi nuun jidduudhaan Rabbi si haa taasisu. Amiin jedhe, amiin jedhe. Yaaboo, du'aayii tana amiin jedhe. Rabbiin kaafii fi nuun jidduun laal، كن فيكون si galee. Hoggaan fi waan takka murteessu, hoggaa waan takka murteessine maal jaa? كن فيكون، tahi jennaan wanti san taate ja'a. Tahi je'ee taate. Rabbiin warra tahi je'ee siif taatu Rabbi si haa taasisu. Sirraan tursiisin, ammumatti Rabbi si haa kannu. Amiin jedhe.